Kaati goota gad deebisuutu dhufa. Qaamaan ijoollee wal faccisiisutu No, no, dhufa. no, Kana no, dura hin namni beeku wal waan lolu hin jiru, ta'aa namni jiru. wal lolu hin jiru, namni wal lolu Wallaahi hin jiru. no no Maaliif wal dhiisi lola? afarsaa wanni itti godhaa Maaliif jirtu wal lola kuni namni? gaarii miti. Gaarii miti si galee. Mee koo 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 Kanaafuu koo ana dhaabi. ragaadhaan si gaafadha, ragaadhaan si gaafadha. Mee koo Hayyee. wayii si garsiisa. Wayii si garsiisa gochuu. Ilaali ragaadhaan na gaafadhu, ragaan na gaafachuu baadhu kun waan biraati si galee. Garuu erga uummanni jimma, ijoolleen jimmaa kana afaan kee qabii tala. Nullee sagalee Erga taana ijoolleen makiinaan jimmaa yeroo sana kanaaf keessa turu ta'e yeroo sana keessa ragaadhaan turuu ishii nutti himiin jedhe. Yaa hayyee makiinaan ture. Ragaa dhaggeeffadhaa farsa, ragaadhaan waan sii baasu, ragaadhaan waan sii baasu, fakkeenyaaf siyaasa irra taa'ee waan hin taane dubbatu, yaani waan hin jirre isinii haasa'u aaqilaan maatii waliin jechuudha, ragaadhaan sii ba'uu hin No, no, danda'u no, si no, waan galee. hin jirree miti, waan hin jirree miti. Lamman keenya iyyuu dhageessanii isin dhibu jarri gaafa jarri hin dadhabne baasuu dadhabne siin jedhanii gaafa sana irraa gadi ba'i dubbadhu, seenaa keessan maaliif deebisuu dadhabdan jedhi, akka Oromootti bira dhaabadhu, seenaa kana akka Amma na dhaga'i, deebisuu na godhi dhaga'i, na malee dhaga'i. Waan biyaan. kana mee, waan kana laali mee ati No laali no waan kana. Afarsoo, wallahi serious, wanni tarra jirtu kun gaarii miti, dhiisi. Anatu siin jedhe, dhaabe obboleessa kiyya, dhiisi. Ati amma Wallahi dubbisan dhiisi. beektu moo maali? Maali inni kun? No, hawaasa walitti hin buusinii, hawaasa walitti hin buusin, dhiisi afarsaa, dhiisi. Abbaa yaa akkam Wallahi ta'e. Waan hawaasa si walitti gaafadhe bu'aa dhiiftee jira. waan biraa maa dubbata ati? Waan biraa maa dubbata? Ani waan si Waan gaafadhe biraa si. dubbachuuf miti bar, dhiisi kaa, wanni kun gaarii miti waan jedheef hin Okay, qabaan okay. ijoollee walitti hin buusin, Okay. ummata Okay, walitti rakkoo rakkoo buusaa rakkoo. jirta. Wallahi dhaabitii Ayyee waan ayyee. biraa irraa dubbadhu akka Ayyee ayyee. yaani dhiisaa wal kabajna. Yalla yalla. Kanaaf amma immoo warri ol seentanii kutaa walitti nuufiin maalii walitti nuufiin maalii walitti nuufiin, waa'ee kutaa hin dubbanne, waa'ee kutaa jimmaatis hin dubbanne, waa'ee kutaa arsiitis hin dubbanne, waa'ee kutaa nama tokkootu hin dubbanne. Wallahi kutaa nama tokko irraa waa'ee hin dubbanne. Ufumaa fakkeessitanii hin haasawina. Yoo barbaadan dhayxanii arrabsuu dandeessanii, garuu ani kutaa takka irraa hin dubbanne. Ani kan hin jedhee seenaan makiinaa sanii baduun isii akkamii jedhanii gaafatuun baruun maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba mee? Fakkeenyaaf amma arsii arrabsuudha. Arsii arrabsuudhaan ani arsiin dubbanne, waa'ee arsiin dubbanne, wallahi wallahi. Waa'ee jimmaan dubbanne, waa'ee jimmaan kan dubbataa jiru waa'ee seenaa abbaa jifaar qofa irratti hin dubbadhe dhugaa dubbachuu. Yoo dhugaa taate. Wallahi wallahi. Suma dhugaan isin jedha. Kan dubbadhe kana kana ammoo fuutanii achi warri gandoota gandoota galchuu barbaadan sun dhimma keessan, dhayxanii wal arrabsuu dandeettanii, dhayxanii wal dhiisuu dandeessanii, naan galchu. Ani kan gaafadhe seenaan akkana jedhamu kun sobaa, seenaan ammoo Google irra bahe kunoo sobaan jedhe. Seenaa Google gubbaa jiru yoon argee dhufee gaafadhe maal rakkoo qaba? Fakkeenyaaf seenaa Google gubbaa dhufee gaafadhe hin balleessine jechuudha. Sirrimaan gaafadhe. Dhiisi please. An dhiise bara, amma amma dhiise bara, amma fakkeenyaaf amma dhiisee jira, dubbataa hin jiru. Warri ammoo waa'ee gandaa dubbatanii gandaaf ganda maali maali jettan hin afuufina. Afuuftuu duwwaa. Anama ganda jimmaatis hin tuyne, ganda arsiitis hin tuyne. Seenaan kun dhugaadha moo soba dubbisaa na barsiisa, yoo nan kijibe kijibaa, seenaan kun kijibaan asirra koree jedhaan jedhe malee waan biraa hin dubbanne. Maal nama guba, maal nama aarsa? Si wallahi wallahi maal nama aarsa? Ammas deebi'ee ammoo dheengadda immoo guyyaa takka halkan takkaa fi biyya bulchanii dhageenya. Halkan takkaa fi agartee nu isin caala jaalatuu danda'a nama abbaa jifaar, isin caala jaalatuu danda'a. Maaliif? Amantaa koo irratti waan guddaa dalagan, amantaadhaafuu isin caala jaalachuu hin danda'a. Warra biyyatti dhalanne maaliif dhalanne jedhu kana caala isin caala jaalachuu hin danda'a. Wallahi garuu immoo yeroo waan tokko tokko dhageette waan san baruu qabda, waan san addaan baafatuun dirqama. Wallahi wallahi addaan baafatuun dirqama nama tokko. Mubeen amma asirraa kute jechuudha. Makiinaa natsaa karaa deemtu ta'isaa ta diimtuu caccabtu san fakkaattu fide. Wallahi maa makiinama guddaa wayii maan fidin, Mansuur akka Mansuur Jamaal bitate san maan fidin mubee amma? Wallahi makiinaa diimtuu ta'e dheengadda karaarra harkise san fakkaattu fiddee amma bara san keessa turte gaafa nuun jettu. Wallahi mataan nutti hin galu mubee. Wallahi mubee nama makiinaa isaa diimtuu dheengadda maqaan isii maal jedhanii itti baasaniin sila, maqaa isii maal itti baasaniif ta Mubaarak san, maqaa isii bannaa gaafsan maal jedhanii itti baasan? Zallaaqu moo maal jedhaniin? Zallaaqu moo asnaaqu, asnaaqu jedhanii maqaa itti baasaniif karaa. Ati makiinaa akkasii fiddee bara san keessa turte gaafa itti mubee kennu xiqqi. Amma ija addaan banadhe wallahi, hirriba wallahi irra hirriba nu dhorkitanii illee maali maaltu jira? Laa, makiinaa takkatu nu jalaa badee, makiinaa Silaa silaa waan tatargaa jimmaa kana kana dubbachuun dhabe, ammaa achi imaan hin block godhu malee. La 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 ilu makiinaa takka bade makiinaa takka ma bara rabbi taaraaramu bara abbaa jifaarsan keessa makiinaa wayii badde makiinaa Mansuur Jamaal tafakkaatu akka agarteetti gurraatti. Okay. Makiinaa sanarra har'a ijoolleen Jimma abbaa jifaar fidanii makiinaan sun deebi'uu qabdii galuu qabdi ta isaaniitii turtee jedhan. Makiinaan sun seenaan sun hagam dhugaadhaa seenaa makiinaa baddeessa walii taanee galchinaa Oromoon silaa waliin taanee kutaan Jimmaa kutaan guutuun itti duullee nafxanyaa rakkoo kokkee qabne sani kokkee qabna. Akkamii jennaan dura ijoollee Jimmaa gaafate ijoolleen Jimmaa haa galchituu jedhan ati waan kana akkamii fudhatta fakkeenya akka Oromoon akka Oromootuun hin goone barne. Amma ati numa dhiisee tokko maal ni beektaa? Wanni sagalee ta'aniif hin jiru tokko biyya ka bulchu Oromoodha. Wanti makiinaadha dhaqanii nima fuudhu. Waan sagalee ta'aniif hin qabu mana makiinaa miti manni yoo jiraate. Mubaarak san bar bakka isiin jirtu nu himi ayyaa Abiyyi nu kun nama biyyaati nama Jimmaati dhaqee haa fuudhuu jennaan Abiyyiin biyya bulchaa dhaqee haa fuudhuu Amma jennaan dide. atama waan gootu. Biyya irraa dhiisuu. Dhiisuu yoo dubbattee gaarii waan hin taaneef otoo biyyattii waan jedhe beekaa. Dhiisi waan Oromoo dhiisi namni tokko kan sagalee ta'anii makiinaan nama akkas nama guddaa sun jiraattee bakka biraa jiraanna waan sagalee dhaqanii fuudhu. Birra qabanii Itaalii fuudhee bar mallas yeroo tokko siidaa warra Tigraay. Hawultii sanin beektaa miti Itaalii dhaqee fuudhe kun waan akkasii Oromoon marti haatee sagalee waan guddaan dhoorgatan waan kenne yoo ta'e nama muraasa hin taane nama tokkotti akka adumatti kanaaf jechuudha. Baadiyyaatti waan gootan mati dhiisi bareedaa miti. Osoo kee ammati akkamma jechuun to'achuu dandeessa namni muufachuu danda'a. Sagaleen taana illee haa ta'u rakkoon qabu jiraachuu dandeetti. Maaltu beekaa? Maaliif jechuudha. Makiinaan sun yoo dhugaan teenne taate nuuf fuudhamuu qabdi garuu makiinaan akkanaa yeroo san keessa turuu isii rabbi beekaan jedhama. Makiinaa miti amma nuti yoo manni jiraatee mana diinee achi galchuu dandeenya. Maaf mushkila. Oromoon Yes. waan akkana waan Of xiqqoo course. akkana makiinaa